Oromoko warreni video kana ilaaltani rabbi jedhati miidiyaa guddaarratti sheerii nu godha. Adaraa keessanii warreen sagalee qabdanii warreen sagalee namaa ta'uu dandeessanii adaraa keessanii OMN irratti illee sheerii na godha. Wallaggaaf nu dubbadha. Wallaggaaf nu dubbadha. Biyya keessa garatti jiraannu qabnu. Biyya ormaa keessa garatti jiraannu qabnu. Elekinoo humna mootummaatiin qabeenya maatiin qoqqabanii barbadaadha jalaa godhanii. Qabeenya maatiin koo waggaa amma kanatti abaatanii hojjetatanii daara jalaa godhanii halkan tokkotti. Biyya ormaa keessa waggaa amma kana jiraadhee maatii koo guddifachuuf biyya koo guddifachuuf tattaafadhe halkan tokkotti humni waraana mootummaa abidda daraara abidda bu'eena jalaa go'anii qabeenya keenyaa Oromoo miliyoona tokko keessa nama tokkitti nama bukkee raafatu nama tokkitti nama tokko Ana nabek tulata Oromoo. Ani shamara biyya Arabaa kashinti beeti dhiqxudha. Eenyu dhugaadha shamarama biyya Arabaa shinti beeti dhiqxudha. Akkuma nama tokko of jijjiiruuf maatii koo jijjiiruuf maatii koo himmaa keessaa baasuufini biyya koorraa bahe. Biyya ormaa kanaafis bu'aa bahii meeqa jiru hundumaan argii dadhabee beela'ee dheebutti utuu hin jedhiin jecha abbaa ormaa jecha gola ormaa hunduma isaa danda'een waggaa 9 hojjetadhe maatii koo himmaa keessaa baasee ofii kollee of jijjiiree nama gahaa ta'ee dhugaa dubbachuuf akka kiyyatti shamara biyya Arabaa keessaa soorettiin akka kootii jirti moo jedha ofii kootii. Garuu waan ani yaadu suni waan ani hojjedhe sun hundumtuu karaatti na jalaa hafe galma naa ga'uu didee maatii koo abbaa qabeenyaa haadha koo haadha qabeenyaa ishee godhee ofii kollee haadha qabeenyaa ta'ee har'amoo borgara biyya kootti jaliin haadha koo biratti haadha galfadhaa humna koo ganamaa isheen gola ormaatti fixadhee harmee koo bira taa'ee humna koo deeffadhaa hirribuma gaarii guyyaa lama walittaan seera faca'ee anaa qaxaroo qabachaa jiru qabeenyi koo waggaa 9 qabeenyi maatiin koo qabani hundumtuu abidda daaraarra jalaa ta'ee godha Oromoo abidda daaraarra jalaa ta'ee akkana booda Oromoo koo abdii kutadheedha abdii hin qabu